Seenaa namatti tolu kana dhaggeeffadhu, waa irraa baratta. Namticha hiyyeessaa fi dureessa tokkotu ollaa walii jiraatu turan. Namtichi dureessi sun akkuma bahee galuun namticha hiyyeessa kana waan jibbuuf jecha, osoo namtichi hiyyeessi kun du'e silaa lafa isaa kana hunda jalaa fudha jedhe hawwaa ture. Gaafa tokko waqtiin roobaa dhufee jennaan namtichi hiyyeessi kun namticha dureessa bira deeme sangaa kadhate. Dureessichi hiyyeessa kana waan jibbuuf jecha sangaa kana ni dhoowwate. Ammas deeme ollaa itti aanu bira deemee kadhannaan ni kennaniif. Erga sangaa argate lafa qotatee booda sanyii kadhatuuf jecha gara ollaatti deemee jennaan namni hundinuu ni dhoowwate. Nama hundarraa dhabee gale. Abdii guutuun, onnee qulqulluun Rabbii ofii kadhate. "Yaa Rabbii koo, abdiin koo suma qofa, kan kadhatanii biraa hin dhabne" jedhe. Rabbii ofiitti boo'ee, harka ofii ol qabe Rabbii ofii kadhate. "Waan facaafadhu hin qabu, ati waan hundumaa dandeessa, daaraa adii kana nan facaafadha, xaafitti naaf jijjiiri" jedhe. Daaraa facaafate gara mana isaatti gale. Galgalli yeroo ga'u namtichi dureessi sun karaa sanarra osoo darbu lafa hiyyeessaa kanarratti waan adii tokko arge. Namtichi dureessi sun aariidhaan, "Anuu dureessi xaafii diimaa facaafadhe, hiyyeessi akkamitti xaafii adii facaafata?" jedhe. Aariin gara mana ofiitti gale. Inaaffaadhaan qabame akka xaafiin adiin hin biqilleef jecha xaafii diimaa fuudhe daaraa sanarratti facaase gara mana isaatti biraa deebi'e. Hiyyeessichi torban 2 booda yeroo dhufu xaafiin biqilee jira. Gammadee, "Yaa Rabbii ko, galanni si haa ga'u, kan kadhatanii si biraa hin dhabne, kan waan abdatan hundaa sirraa argatan, kan waan hin argamne argamsiiftu" jedhee gammadee Rabbi ofii galateeffate gara mana isaatti deebi'e. Garuu sooressi sun daaraa ta'uu otoo hin barin adiin akka hin biqilleef walitti make balleessuuf jecha xaafii diimaa kana fuudhee gaaroo isaatti facaase. Hanga feete yoo rakkatte, hanga feete yoo hanqina qabaatte, rakkinaa fi hanqina kee nama tokkotti hin himin. Hanqina kee namatti himuun qawwee nyaachiftee diina keetti kennuun garaagarummaa tokko illee hin qabu. Namni bakka ati hanqinaa fi rakkina qabdu sanaatti sitti fayyadamuuf dhufa malee bu'aa siif buusuudhaaf miti. Nama har'a waliin jiraattu boru wal dhabuu dandeessa. Garaa namaa keessa beekuu waan hin dandeenyeef rakkina kee fi hanqina kee ofumaa fooyyessuuf yaali malee nam tokkotti hin himatin. Ergaa kanarraa akka waa barattan abdiin qaba. Seenaalee dabalataa argatuudhaaf mana kana follow godhisiin jedha.